Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya kun qophii keenya addaati. Qophiin keenya addaa har'aa dhimma daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee irratti kan fuulleffatu. Akka nu hordoftan gabana maasiin affeerra. Daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee yoomii fi akkamitti jalqabame kan jedhu irraa haa jalqabnu mee obbo Gusaarraa kaa. Magaalaa guddatti naa babal'attu uummata buqqisaatti turte, qabeenya irraa kaasaatti turte, qabeenya akka nooranna godhaatti turte. Sababa kanaan kan ka'e rakkoo dhiibinsa mirga namaatitti ture, dhabiinsa haqaatitti ture. So adeemsan kun rakkoo bulchiinsa gaarii ta'aa dhufe jechaadha. Rakkoo bulchiinsa gaarii kun rakkoo bulchiinsa gaarii qofa osoo hin ta'in rakkoo hawaasummaa bal'aa uummata ture. Namni qabeenya isaatirraa buqqa'ee maatiin bittinnaa'u akka maatii qofaatitti miti gosti akka gosaatitti dhabamuu, buqqa'uu, baduu intentionally karaatti hojjetametti karoorfametti hojjetamaa turedha kan ture. Kanaaf rakkoon kun rakkoo diinagdeettis ta'aa ture. Maaliif qabeenyi isaarraa fudhatamee akka hin qonne dhorkamaa ture. Lafti misoomaaf barbaadama gara jedhuuni carraa biraa akka hin argannu godhamaa ture. Kanaaf rakkoon kun rakkoo diinagdees rakkoo diinagdeerraa rakkoo siyaasatti ce'aa ture. Rakkoon kun bal'achaa komiin uummachaa guddachaa deemnaan bara 2009 dhimmi kun akka qoratamee deebii argatu karaa jedhuun manni marii addawaayii mootummaan yeroo san ture mootummaan addawaayiidhaan gaggeeffamu bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi godina addaa naannoo Finfinnee godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee irraa koreen dhaabbatee dhimma kana akka qoratu karaa jedhuun koreen olaanaa fi koreen teeknikaa akka dhaabbatu godhame. Kanaaf koreen kun kan dhaabbate bara 2009 magaalaa Finfinneetii irraa koreen teeknikaa ogeeyyii 5 qabu. Naannoo Oromiyaatirraa ogeeyyii 5 kan keessaa qabu disipiliinii adda addaatirraa ogeessa pilaanii magaalaatirraa ogeessota dhimma magaalaa beekan ogeessa seenaa seeraa akkasumas ogeeyyiiwwan riijinaal pilaaniingidhaan ogummaa riijinaal pilaaniingii qaban koree kana keessatti dhimma naannoo kan beekan akka hammatamu godhame. Kanaaf koreen kun kan dhaabbate bara 2009 akkaataan itti dhaabbates akkaataan amma siin jedhe kana rakkoon bulchiinsa gaarii babal'achaa waan ture. Komiin uummataa guddachaa waan ture rakkoon sun qoratamee akkamitti deebi'uu danda'a? Maalinni rakkoon kun ka'umsi rakkoo kanaa maalinni akkamitti uumame kan jedhu san qoratee yaada furmaataa akka dhiyeessuuf kan hundaa'e jechaadha. Tokkoffaa keessattuu iddoowwan magaalli Finfinnee yeroo babal'atu seeraan ala pilaaniidhaan akkuma jedhame pilaaniin tokko akkaataatti babal'atu qaba. Akkaataa daangaa bulchiinsaa isaa keessatti babal'ata. Haalli inni ittiin babal'achaa ture karaa seera qabeessa ta'een miti. Karaa seera alaatiin pilaanumaa yoo fudhanne ulaagaa pilaaniin guutu tokko osoo hin guutiin kan inni ittiin deeme jechuudha. Hirmaannaa uummataan qabu akkaataa heera mootummaa fi chaartaruma magaalaa Finfinnee fudhannee fi heera mootummaa naannoo keenyaa ilaalle kana kan karaa cabseen kan deeme jechuudha. Kanaaf inni kun gaafa babal'atu isa kana giddu galeessa osoo hin godhatin akkasumatti teeknikaan kan deeme akkaataa teeknikaattis olaalle pilaaniin kun yeroo dargii keessa kan inni qophaa'e garuu kan inni murtaa'ee hojiirra oolee chaartariin jedhamu waggaa 8 booda jechuudha. Pilaaniin almost gara xumuramutti eega ga'e inni kan hojiirratti oolee. Kanaaf kun pilaaniin kun sirnaan sirritti kan deemaan turree fi kana qofaa miti uummata buqqisaa kan ture. Saayikooloojii uummataa kan miidhe haalli inni ittiin deemaatiin ture rakkoo guddaa uummata irra kan ga'e sadarkaa itti uummanni tajaajila barbaadamullee argachuu kan dandeenye xiyyeeffannaa kan kennu qonnaan bulaaf osoo hin ta'in qaama pilaanii san akka babal'atuuf godhame yookaan ammoo namoota achirratti akka qubataniif yaadame qofa karaa ta'een kan ta'e malee sirritti uummata achirra jiru qonnaan bulaa karaa hammateen hin turre. Kanaaf inni kun ammaan tana kan akka deebisutti karaa deebisuu danda'uun gaafii kana deebisee dhimmoota rakkoowwan iddoowwan itti uumaman keessattuu gandoota seera ala magaalli Finfinnee babal'atee ofitti hammatee gara naannoo keenyaatti haalli ittiin deebi'an jira. Kanaaf inni kun gaafii deebise san rakkoo ture san deebiseera waan ta'eef haala saniin nutis gaafii gaafatame san irratti hoggansiis koreen teeknikaa sirriitti gadi fageenyaan waan ilaaleef dhimma sirriidha murtees kanaaf kan irra gaame
sadarkaadhaan uummanni irratti mari'ateera. Jalqabarraa kaasee mariin uummata ragaa yeroo funaannu uummata hirmaachifneeti jechuudha. Tokkoon uummanni irra jiru iddoo inni beeku namoonni seena qabeessa ta'an yeroo dheeraa achirra turan eessatti Finfinneen kun kan bulchaatiin kan ture garamitti kan uummata buqqaaseetiin ture garamitti rakkoo uumaatiin kan ture kan jedhu kana gadi fageenyaan uummatarraa ragaan sirriitti uummataa wajjin taanee bulchiinsonni gara lameeniitis bulchiinsi gara magaalaa Finfinnee jirus gara keenyaan kan jirus sirriitti yeroo sana yeroo ragaa fudhannu sana keessattuu waggaa 6 har'aantiin dura ragaa fuunee haga ammaatti ragaa qaawwa qabus dabalaadha iddoowwan itti hanqinni jirus sirreessaadha akkaataa kanaan gadi fageenyaan yeroo dhufne kana keessatti hirmaannaa bal'aa hirmaachisaadha kan ture waan ta'eef sadarkaa waliigaltee kanarratti bu'aa qabeessummaa isaa rakkoo jiru sanii kuusaa rakkoo bulchiinsa gaarii rakkoo gama misoomaatiin ture gama naannootiin dhiibbaa ture kan as keessaa keessumattuu wanti adda addaa asirra dhangala'aan adda addaa kan garasitti deemu miidhaa geessaa ture san hiikuudhaaf karaa gargaaruun dhimmi kun ilaalamee waan murtaa'eef sadarkaa kanatti hooggansinis sirriitti gadi ilaalee hawaasnis ilaalee kan murtaa'e waan ta'eef murteen kun haala kanaan kan murtaa'e ta'uu isaatii jechuudha. Daangaan bulchiinsaa kun maaliif barbaachisa? Inni lammataa naannoo kamtu gara godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinneetti daanga'e? Maal irratti walii galame amma kan jedhamu kun wanti irratti walii galame beezikaalii waan gurguddaa 3 irratti kan irratti walii galame tokkoffaa irratti magaalli karaa seera alaatiin babal'achaa dhufuus sun karaa heera mootummaa bu'uureffanneen karaa heera naannoo Oromiyaan eegneen karaa chaartarii magaalaan eegneen babal'achaa dhufuus sun irratti walii galamee jira jechaadha. Dogongora ta'uu isaa irratti walii galamee jira jechaadha. Lammaffaa irratti babal'annaa seeraa alaa kana keessatti miidhaa guddaan hawaasa irratti gaggeeffamaa turuun kanarraa kan ka'e uummanni qe'ee isaatirraa akka buqqa'e jireenya akka dhabe rakkoo hawaasummaa rakkoo diinagdeetiif saaxilamaa ture kan jedhu kana irratti walii galamee rakkoo saniifis beekamtiin kennamee jira jechaadha. Dhugaadhaa dogongora guddaa jedhamee beekamtii kennuu qofaa miti dhiifamni illee itti gaafatamee jira jechaadha. Dogongora guddaa kan jedhu kanaadha. Beezikaalii rakkoo uumaa kan ture uummataa miti. Kan uummata Finfinnee miti jiraataa Finfinnee miti. Maqaa magaalatiin sirnaatti fayyadamanii humnoota sirna gaggeessaa turanii fi uummata miidhuu barbaadanidha. Malee uummanni godina addaa akka miidhamu barbaadeefi miti qe'ee isaatirraa akka buqqa'u barbaadeetii miti. Uummanni Finfinneetis mataa isaatiin uummanni godina addaa buqqa'ee waan adda ta'e argate hin qabu. Fe'ii humnoota sirna gaggeessaa turanii fe'ii maxxantootaatiin gaggeeffamaa kan ture. Kanaaf kun dogongora guddaa ta'uusaa hubatamee jira jechaadha. Kanarraa ka'amee wanti irratti walii galame tokkoffaa daangaan bulchiisaan barbaachisaa kan jedhu kanaadha. Kun magaala kamii kun magaalli Sabbataa daangaa qabdu kun magaalli Adaamaa aanaa Adaamaatii fi gandoota ishii marsanii jira wajjin daangaa qabdu akkuma magaalli Jimmaa gandoota ishii marsanii jiranii fi aanaa Jimmaa aanaa naannoo sanitti marsee jiru wajjin daangaa qabdu magaalli tokko daangaa qabaachuu qabdi daangaa bulchiisaa qabaachuu qabdi. Daangaa bulchiisaa jechuun kan tajaajila itti kennan kan nageenya itti eegsisan jechaadha. Gandi tokko ganda biraatirraa kan ittiin adda bahu jechaadha. Qayyeen tokko qayyee biraatirraa kan itti adda bahu jechaadha. Magaalli kun amma kana ga'u magaalli guddoon Itoophiyaa, magaalli guddoon Oromiyaa, magaalli guddoo Afrikaa teessoo dippiloomaatotaati. Garuu daangaa bulchiisaa hin qabdu. Daangaa bulchiisaa dhabuun sun akka feetetti karaa feetetti yeroo feetetti humnaan akka bal'attuuf carraa guddaa banee fi kanarraa kan ka'e miidhaan guddaan ga'ame. Kanaaf tokkoffaa irratti walii galame daangaan bulchiisaa qabaachuu qabdii dhadhaadha. Dhimma daangaa bulchiisaa irratti kan walii galame. Lammaffaa irratti rakkoowwan uumame kun sirriidha rakkoon uumamee jira. Miidhaan hawaasummaa diinagdee miidhaan qinsammuu uummata irratti gahee jira. Kan jedhamu kanarratti walii gahamee jira. Soo kanarraa ka'amee maal ta'uu qabaa kan jedhamu uummata kana deebisanii ijaaruun akka barbaachisu deebisanii qe'ee isaatti deebisuun akka barbaachisu diinagdeedhaan qinsammuudhaan hawaasummaadhaan deebisanii ijaaruun akka barbaachisuu fi kanaaf hojjechuun akka mootummaatitti mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin godina addaa wajjin magaalaa Finfinnee waliin ta'ee hojjechuu akka qabu irratti walii galamee jira jechaadha.
Sadaffaa irratti bifa kanaan karaa nageenyatii fi karaa misoomaatiin deemuun akka hin dandeenye. Inni kun naanna'ee karaa kanaan itti fufe rakkoo nageenyaa ta'uu akka danda'u, rakkoo misoomaa ta'uu akka danda'u. Kanaaf dhimmi kun furmaata argatee uummanni kun waliin kan guddachuu qabu. Rakkoo tokkoof rakkoo akka ta'e. Kanaaf walitti hidhamee waliin guddachuu qaba. Karaa kanaan waliin hubachuu hin danda'ame jechaadha. Maal jechuudha kuni? Tokko rakkachaa tokko guddachuu hin danda'amu. Tokko guddachaa tokko dhiibbamuu hin danda'amu. Kanaaf karaa seera qabeessa ta'een wal deeggaraa waliin obbolummaadhaan akkamitti waliin deemuu danda'ama kan jedhamu kun irratti hojjetamuu akka qabu irratti walii galamee jira jechaadha. Egaa kanarraa ka'amee daangaan kun maaliif daangessuun barbaachise kan jedhamu kana egaa daangaan bulchiisaa kan barbaachisuuf tokkoffaa matuma isaatiin seera qabeessummaa qabaachuudhaaf daangaa qabaateedha seera qabeessa kan ta'u mataa isaatiin jechaadha. Seenaa keessatti magaalli Finfinnee daangaa qabaattee beektu. 1887 irraa qabdee hamma ammaatitti hamma dheengadda irratti walii galamutti kallattii barbaaddeen gara barbaaddeen humnaan guddachaa jirti malee daangaa bulchiinsaa horattee hin beektu. Kanaaf seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif magaalli kun lakkii karaa barbaaddeetti guddachuu hin dandeessu. Akka barbaaddeetti uummata dhiibuu hin dandeessu daangaa qabaachuu qabda kan jedhamen. Kana jechuun maal jechuudha? Magaalli hin guddatin jechuun miti. Guddachuudhaaf karaa seera qabeessa guddachuu qabdaadha. Bu'uura seera irratti hundooftee guddachuu qabdaadha. Uummata dhiibaa buqqisaa guddattaa miti. Guddinoo barbaachise hundaa olitti naannoo irratti guddatu san uummata san qabateeti waliin guddachuu kan qabu. Isa fudhateeti waliin bahuu kan qabu. Kanaaf akkaataan itti guddachaa ture uummata dhiibati malee uummata fudhatanii waliin guddachuu waan hin turreef kanaaf booda akkaataan itti guddachuu danda'u uummata san fudhatanii uummata waliin haalli itti guddachuu danda'u karaa seera qabeessa ta'een karaa mirgi walqixxummaa achi keessatti eeggamuun tokko dhiibee tokko kan itti jiraatu osoo hin ta'in karaa kanaan guddachuu qabaa kan jedhamu kanarratti walii galame jechaadha. Kanaaf daangaan kun tokko kan barbaachiseef kanaaf jechaadha. Magaalli kallattii barbaadeen akka barbaadetti guddachuu hin qabu. Guddina keessatti egaa fiizikaalii guddachuu qofaa miti. Dhugaa dubbachuudhaaf dhiibban ture injastisii guddaa ture. Seera haqa dhabummaa guddaa ture. Uummanni keenya qe'ee isaatirraa buqqa'ee lafa gallakkisee qabeenya gallakkisee beenya illee argachaa hin turre. Beenya gahaan hin kaffalamuuf mana ijaarrachaa hin turre. Barachaa hin turre. Dhiibbaan irratti raawwatamaa ture dhiibbaa guddaadha. Karaa wallaalameen osoo hin ta'in karaa beekameen karoorfameeti kan irratti raawwatamaa ture jechaadha. Kanaaf tokkoffaa kun dhaabbachuu qabaadha. Daangaan kun yoo daanga'e kun karaa kanaan deemuun seera ala ta'uuf kan seera nama gaafachiisu ta'uu isaa karaa seeratiin akka mirkanaa'u gochuudha jechaadha. Karaa biraatiin magaalli akka fe'etti guddatee uummata fe'ee guddate karaa seeratiinis kan gaafachiisu ta'uusaa uummata buqqisuun karaa seeratiinis kan gaafachiisu ta'uusaa irratti walii galame jechaadha. Waan biraa jechuun miti walii galteen kun. Lammaffaa irratti magaalli kun magaala Oromiyaati. Magaala Oromootati. Kanaaf magaalli kun kan guddachuu qabu uummata kanaan mateeti malee karaa dhiibitiin miti. Magaala Oromiyaa ta'uu kan danda'u maqaadhaan miti. Aadaan isaa akkaataa itti kabajamuu qabu. Seenaan isaa akkaataa itti kabajamuu qabu. Achi keessatti hirmaatee diinagdeedhaan akkaataa itti hojjechuu qabu. Hawaasummaan akkaataa itti hojjechuu qabu. Dhimmi kun heera mootummaatiin kan kennameef sun lafarra bu'ee lafatti mul'achuu akka qabu kan of keessaa qabu jechaadha. Waliigalteen kun daangaadha hoggaadhamu. Daangaa qofa osoo hin ta'in kan irratti walii galame magaalli kun magaala Oromootatii fi teessoo mootummaa Oromiyaati kan jedhamu kanas dabalatee jechaadha. Teessoo mootummaa Oromiyaati jechuun maal jechuudha? Mataa isaatiin kan waajjira keessaa qabaatu qofa osoo hin ta'in kan achi keessatti uummanni isaa mirgatti qabaatu kan itti barachuu danda'u, kan itti daldaluu danda'u, kan itti jiraachuu danda'u. Abbaa mirgaa achi keessatti kan mirkanaa'aa deemu ta'uusaa kan itti bu'uura godhate keessaa tokko jedhamee fudhatamuu kan danda'u jechaadha. Beezikaalii mirgi diinagdee achi keessatti horachuu, mirga hawaasummaan achi keessatti aadaa ofii guddachuu, babal'achuu, jiraachuun kun achi keessatti kabajamuu qabaa, guddachuu qabaa, hiikaa kan qabu malee akka duraanii san aadaa balleessaa, eenyummaa sabaa balleessaa, uummata buqqisaa, maqaa babal'inaa magaalatiin itiniks kiliiningiin kan buqqisummaa balleessaa sabaa balleessaa sanyii bifa fakkaatu raawwachuu sun bu'uura seeratiin akkaataa itti dhaabbachuu qabu kan irratti walii galame jedhamee kan itti fudhachuu danda'udha. Daangaa jedhamu namoota kanaan kan of keessatti hammatudha. Egaa kanarraa ka'amee tokkoffaa magaalli kun dhugaa dubbachuudhaaf daangaa bulchiisaa hin qabdu dhugaa jedhamu daangaan isaan beekamu. Bal'inni magaala kanaa ilaaltan
yeroo adda addaatitti calqaba irratti akkasii kaasetti 1887 irraa qabee hamma naannoo 61 ga'utti bal'inni magaalaa kanaa naannoo heektaara 21,800 almost nearest tokko naannoo 22 ture. Almost amma 21,800 ture 61 amma naannoo 84tti 22 ture. 61 amma 83tti naannoo heektaara 400 qofa kan bal'ate waggaa 20 wayii keessatti. 84 amma 94tti akka lakkoofsa Habashaatitti jechaadha. Waggaa 10 keessatti heektaara 22 irraa heektaara 54 seene. Maal jechuudha kun parsentii 100 oliidha kan guddate. Parsentii 100 olitti naa guddatu kana tokkoffaa biyya kana keessatti sirna federaalizimii ijaaruudhaaf waliigaltee irra gahamee bu'uura yeroo itti kaa'amedha. Heerri mootummaa yeroo itti mirkanaa'edha. Heerri mootummaatti mirkanaa'u qofaa miti naannoleen yeroo itti hundaa'anidha. Naannoleen yeroo itti hundaa'an keessatti aangoon naannoleetii fi federaalaa adda bahee naannoon naannoo isaa bulchuu akka qabu yeroo faaraan addatti bahee magaalis chaartariidhaan buluu akka qabu yeroo karaa ifa ta'etti taa'edha. Chaartarii magaalaa keessattis daangaan magaalaa murtaa'uu kan qabu waliigaltee mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin godhamuuf akka ta'e karaa ifa ta'een yeroo itti taa'edha. Kanaaf heektaara 22,000 irraa 54 waggaa seentu karaa seera alaatiin seenti. Babal'ifannaan sun seera alaa kan jedhamu tokkoffaa bu'uura seera mootummaan qabu, lammaffaa bu'uura chaartarii magaalaa san mataa isaatiin hin qabu. Heera mootummaa naannoo Oromiyaa hin kabajne, uummata kana hin hirmaachifne, mootummaa naannoo hin mari'achiifne karaa seera alaan ta'een kan babal'ifannaan gaggeeffame jechaadha. Kanaaf babal'ifannaan kun waggaa gaggeeffamu lafa qonnaan bulaa irratti kan gaggeeffame. Bal'inaan 84 naannoo amma 94tti babal'ifannaan kun bal'inaan kan gaggeeffame karaa bahaatitti karaa Aqaaqii kanatti babal'ifannaa guddaan kan gaggeeffame. Gandoonni bal'aanis garanatti kan dabalame naannoo sanitti jechaadha. Kanaaf qorannaa kanaan tokkoffaa karaa seera alaatiin babal'ifannaa kanaadha kan adda baafne. Gandoonni baay'een isaanii gandoota naannoo 20 ala ta'an guutuudhaanis walakkaadhaanis naannoo magaalaa kanaatti karaa seera alaan karaa uummanni hin beekneen karaa uummanni hin hirmaanneen bu'uura seeraa karaa hin qabaanneen itti makamuu isaaniitti adda kan baafne jechaadha. Soo kanarraa ka'amee kun erga adda baamee dogongora ta'uun erga irratti walii galame booda ammaaf kan godhame tokkoffaa daanga'uu qabaadha. Yoo daanga'u maal irratti hundaa'ee daanga'aa kan jedhamu sanidha kan laallame. Tokko daangaa ammas daangessuudhaaf bu'uurri keenya heera mootummaa ta'uu danda'uudha qabaadha. Heera mootummaa federaalaa ta'uu danda'uudha qabaadha. Lammaffaa irratti heera mootummaa naannoo Oromiyaa yookaan heera caffee keenyaa ta'uu danda'uu qabaadha. Isa kabajeef isa beekamtii karaa kenneen ta'uu qabaadha. Waliigalteen kan godhame heera mootummaa naannoo Oromiyaa irratti kan jedhu Finfinnee handhuura Oromiyaa ta'edha. Teessoo guddaa magaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'edha. Soo kanaaf rikoogniishinii kennee akka karaa isa kabajuu fi karaa isaa beekamtii kennuun kan daanga'uu qabudha kan jedhudha. Maal jechuudha kanaa? Handhuura Oromiyaa jechuun mootummaan naannoo Oromiyaas keessatti intarastii qaba, mirga qaba jechuudha. Waliin daangessan jechuun inni koonsarnee Finfinnee mootummaa naannoo Oromiyaa uummata Oromoo ilaallata jechuudha. Kanaaf karaa kanaaf beekamtii akkaataa kennuuf karaa isa kabajuun daanga'uu qabu kan jedhudha. Sadaffaa irratti chaartari magaalati. Afuraffaa irratti dhiibbawwan kanaan dura gaggeessaa tureen karaa beekamtii kennuufidha. Karaa beekamtii kennuu qofa osoo hin ta'in karaa itti gaafatamummaa fudhatuunidha kan daanga'uu qabu kan jedhudha jechaadha. Soo kanarraa ka'ee daangaan amma daangessine almost gandoota baay'ee kanaan dura karaa seera alaatiin fudhataman deebisne jechuun danda'ama. Fakkeenyaaf gandi heechuu bakka jedhamu gandi guutuudha kan fudhatame. Heechuu iddoo jedhamu kan gandi guutuu fudhatame kondineemii irratti ijaarame qonnaan bulaan naannoo sana jiru buqqa'ee jira. Kanaaf gandi kun gara Oromiyaatti akka deebi'u godhamee jira. Gandi naannoo Waddeessaa jedhamu ganda qonnaan bulaatii aanaa Aqaaqii kutaa magaalaa Aqaaqii keessa kan jiru naannoon kun guutumaan guutuutti gara Oromiyaatti akka deebi'u godhamee jira jechaadha. Naannoo Kooyyee jedhamu kun qonnaan bulaa achi buqqisanii manneen waliinii hedduun kan irratti ijaaramedha. Naannoon kun karaa guutuu ta'een naannoo Oromiyaatti akka deebi'u godhamee jira jechaadha. Naannoo Oromiyaatti adeemu waggaadhamu beezikaalii uummanni naannoo san jiru qonnaan bulaadha. Jireenyi isaanii qonnaan bultoota ollaa isaanii jiran waliin wal fakkaata. Deeggarsa qonnaa barbaada, ogummaa qonnaa barbaada. Kanaaf bu'uura hawaasummaa isaa uummata kanaan walitti kan hidhamedha. Naannoo san waggaa jiraatu mirgi isaa kabajameetii miti.
mirgi qooqa isaatiin barachuu, aadaa isaa guddifachuu, mirgi qabeenya isaa horachuu kabajameeti miti. Kanaaf karaa kana kabajuun deebi'uu qaba kan jedhu irratti walii galamee jira jechaadha. Ganda akaakuu abbichuudhaan aanaa sultaa keessatti kan argamtu gandi kun asuma magaala kana ganda kutaa magaalaa eekkatii fi gullallee daangessiteeti kan jirtu. Karaa seera ala ta'een dhaabbanni tokko naannoo lafa hektaara 1,300-500 ta'u irratti argamuu qonnaan bulaan dhaabbatee itti fayyadamaa ture irraa fudhateeti waggaa 10 ol kan ta'uuf itti fayyadamaati kan ture. Kanaaf karaa seera alaatiin qabeenya uummataati, qabeenya uummanni waliin irraa qabu maqaa mootummaatiin caasaa mootummaa keessa humnoota jiran walitti hidhanii irraa fudhatee faayidaa dhuunfatiif oolaa ture. Gandi jechuudhaan aanaa qaaqee keessatti argamti naannoo galaan koondineem jedhanii yaaman kana yaadatan naannoo jal'isiin bal'inaan irratti gaggeeffamu hanga naannoon duudoo jedhamu buufata baaburaa jirutti kanaan dura karaa seera alaatiin qabanii kutaa magaalaa qaaqee aanaa 3-4 kan jedhamu keessatti hirameeti bulchaa kan turani ganda qonnaan bulaati. Qonnaan bulaa karaa sana irraa ari'aa qaama biraa bakka buusatti turama. Kanaaf gandi kun naannoo kana hin jiru guutumaan guutuutti karaa ta'uun deebi'ee jira jechaadha. Gandoota baay'ee jira. Aanaa sabbataa hawaas keessa gandi dheertuu mojoo jedhamu jira. Gandi dheertuu mojoo kun kutaa magaalaa Faasilkii keessatti kan hammatamee jiru. Yeroo dheeraadhaaf naannoo sanitti qabaniiti uummata irraa ari'aati achi jalatti bulaati kan ture. Kanaaf karaa deebi'uun ta'amee jira. Dheertuu mojoo, furii mojoo kan jedhamu, gandi jamoo jedhamu. Gandoonni baay'een karaa guutuu ta'eenis karaa walakkaa ta'eenis achi keessa kan seenan akkaataatti daanga'ee gara naannoo kanatti akka deebi'u godhamee jira jechaadha. Kana jechuun maal inni daangaa bulchiisatiin jechaadha. Kan akka deebi'u godhame walitti dhufeenyi magaalaa wajjin qaban akka dhaabbamu godhamee miti. Daangaa bulchiisatiin hawaasa naannoo isaanii jiru kan isaaf fakkaatu waliin tajaajila argachuudhaaf kan isaanitti tolu wajjin yoo daanga'an mirga uummataa kabajuudhaaf rakkoo bulchiisa gaarii hiikuudhaaf uummanni kun mirga qabeenya horachuu, mirga aadaa isaa guddifachuu, mirga ollaa isaa wajjin jiraachuu mirga qaba. Mirga namummaa, mirga dimokiraasii achi keessatti qabu akka kabajamuuf bu'uura heera mootummaa saniin karaa ta'uu danda'uun akka daanga'u kan godhame jechaadha. Asirratti wantoonni bu'uuraaleen misoomaa bulchiinsa magaalaa naannoo sanitti diriirsa jira. Fakkeenyaaf naannoo Heechuu, Kooyyee, Tulluu Diimtuu naannoo jedhamu kanarratti naannoo manneen 59,000 ol kan ta'anidha ijaaramanii kan jiran. Dhaabileewwan hawaasummaa adda addaa jiranii dhimmoota kan hunda dabalateeti jechaadha akka deebi'u kan godhame. Karaa sabbataa kanaan koondineemiin jamoo lama kan jedhamu naannoo keenya keessatti daangaa darbeetti ijaaramee kan ture yeroo dheeraadhaaf achitti kan bulaa ture gara magaalaatti amma waliigaltee godhame kanaan gara bulchiinsa magaalaa sabbataatti deebi'uu akka qabu kan ta'e jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Manni kan nama dhuunfati mirgi namni dhuunfaa irraa qabu sun irraa ka'a jechuu miti. Bulchiisa daangaa bulchiisatti kan daanga'e jechaadha bakka itti buluudha. Namni mirga inni qabu mirga qabeenya horachuu, qabeenya horatee qabu, mirgi qabeenya isaati irratti qabu sun bu'uura heera mootummaatiin, bu'uura seeratiin kan kabajame kan nama dhuunfati jechaadha. Garuu akka bulchiisatitti kan itti bulu naannoo kanatti akka ta'u irratti walii galamee jira. Daangaan bulchiinsaa kun abbaa godhachuun isaa faayidaan inni qabu maali? Faayidaa guddaa qaba. Yoo dhugaa jenne jechuudha. Tokkoffaa magaalli kamuu daangaa isa barbaachisa. Magaalli daangaa hin qabne hin jiru, aanaan daangaa hin qabne hin jiru. Biyya keenyaas haa ta'u biyyoota kamuu. Kanaaf daangaatti gochuun gaarii barbaachisaadha. Seeraas jechuudha. Keessattuu bu'uuraalee misoomaa wajjin wal qabatee akkuma isaanuu kaasan barnoota, fayyaa, daandii, bishaan dhugaatii, ibsaa fi kanneen biroo rakkoo yeroo dheeraa ta'anii naannoo daangaa lamaan jidduutti turuunsaa ni beekama. Gama kanaanoo furmaata akkamiitu argama jettaniitu yaaddu? Teeknikalii magaalli tokko ogummaadhaan magaala kan jechisiisu bu'uura misoomaa sirrii yoo qabaatte jireenyaaf, hojiidhaaf, tajaajila kennuudhaaf mijaa'uu taateedha. Kana waan taane magaalli magaala jedhamtee bakka lammiin itti dararamu, bakka jireenyi isaatti jijjiiramu yoo taate
rakkoodha kan ta'u jechaadha. Kanaaf hamma danda'amaa ta'etti teeknikalii daangaan kun waggaa daangamu waan duratti obbo Ahimad kaasassan wantoonni daangaa ta'uu danda'an jiranii waan jedhu sun laaluun barbaachisaadha. Karaa salphaa ta'een namni hubachuu kan danda'u, beekuu kan danda'u, bulchiinsa mijaa'aadha jedhadhaadha. Namni tajaajila argachuudhaaf mijaa'aadha kan jedhu sun karaa laallateen kan daanga'e. Kanaaf lammaffaa irratti dhimma kanaadha laallamuu kan qabu. Sadaffaa irratti poolitikalii akkaataan itti deemame sirriidha kan jedhu sanidha. Poolitikalii akkaataa itti deemame sirriidha kan jedhu kun kufa uummanni hirmaatee jira beekaa kan jedhu kanaadha. Uummanni hirmaachaa ture calqaba ragaa guurran uummata irraa kan guurre jaarsolee biyyaati kan daangaa nutti agarsiisaa turan. Isaan mari'achiisate kan turre. Uummanni of gidduutti rakkoon qabu ofiisaatiif gara magaalaa Finfinneettis kan dhufe gara Oromiyaattis kan dhufe ofii wal yaadachiisa kan nutti agarsiise. Lakki bakka kana ture as ture bara akkanaa kun bakka kana ture jedhaatu nutti agarsiisaa ture. Kana jechuun gidduu isaaniitti uummata gidduu miti rakkoon kan jiru qaama maqaa uummataatiin daldalu fedhii dhuunfaatiin daldaluudha rakkoo kana uumaa kan ture jechaadha. Kanaaf hirmaannaan uummataa karaa mirkanaa'een daanga'uu qaba kan jedhamu sun calqabuma irraa qabu ragaan guurramaa ture uummata dubbisaa ture uummata irraa ragaa fudhachaa ture. Dookumeentiiwwan barreeffamaan jiran fudhannee jirra xinxaalaa turre heera mootummaa wajjin ilaalaa turre seerota jiran wajjin ilaalaa turre akkamitti dhufa waan jedhu ilaalaa turre calqaba irraa qabameeti ragaa irratti hundaa'ameeti kan dhufame jechaadha. Dhumarratti rakkoo kanaaf furmaata maal ta'uu danda'a kan jedhamu kun tokkoffaa rakkoo kanaaf furmaata ta'uu kan danda'u daangaan bulchiisaa jiraachuu qaba. Daangaan bulchiisaa jiraate itti gaafatamummaa waliin jiraachuudha qaba. Karaa ifa ta'een daangaan bulchiisaa jiraate qaamni tokko karaa barbaadeen akka deemuuf karra banuu fi teeknikalii magaalli tokko ogummaadhaan magaala kan jechisiisu bu'uura misoomaa sirrii yoo qabaatte jireenyaaf, hojiidhaaf, tajaajila kennuudhaaf mijaa'uu taateedha. Kana waan taane magaalli magaala jedhamtee bakka lammiin itti dararamu, bakka jireenyi isaatti jijjiiramu yoo taate rakkoodha kan ta'u jechaadha. Kanaaf hamma danda'amaa ta'etti teeknikalii daangaan kun waggaa daangamu waan duratti obbo Ahimad kaasassan wantoonni daangaa ta'uu danda'an jiranii waan jedhu sun laaluun barbaachisaadha. Karaa salphaa ta'een namni hubachuu kan danda'u, beekuu kan danda'u, bulchiinsa mijaa'aadha jedhadhaadha. Namni tajaajila argachuudhaaf mijaa'aadha kan jedhu sun karaa laallateen kan daanga'e. Kanaaf lammaffaa irratti dhimma kanaadha laallamuu kan qabu. Sadaffaa irratti poolitikalii akkaataan itti deemame sirriidha kan jedhu sanidha. Poolitikalii akkaataa itti deemame sirriidha kan jedhu kun kufa uummanni hirmaatee jira beekaa kan jedhu kanaadha. Uummanni hirmaachaa ture calqaba ragaa guurran uummata irraa kan guurre jaarsolee biyyaati kan daangaa nutti agarsiisaa turan. Isaan mari'achiisate kan turre. Uummanni of gidduutti rakkoon qabu ofiisaatiif gara magaalaa Finfinneettis kan dhufe gara Oromiyaattis kan dhufe ofii wal yaadachiisa kan nutti agarsiise. Lakki bakka kana ture as ture bara akkanaa kun bakka kana ture jedhaatu nutti agarsiisaa ture. Kana jechuun gidduu isaaniitti uummata gidduu miti rakkoon kan jiru qaama maqaa uummataatiin daldalu fedhii dhuunfaatiin daldaluudha rakkoo kana uumaa kan ture jechaadha. Kanaaf hirmaannaan uummataa karaa mirkanaa'een daanga'uu qaba kan jedhamu sun calqabuma irraa qabu ragaan guurramaa ture uummata dubbisaa ture uummata irraa ragaa fudhachaa turre dookumeentiiwwan barreeffamaan jiran fudhannee jirra xinxaalaa turre heera mootummaa wajjin ilaalaa turre seerota jiran wajjin ilaalaa turre akkamitti dhufa waan jedhu ilaalaa turre calqaba irraa qabameeti ragaa irratti hundaa'ameeti kan dhufame jechaadha. Dhumarratti rakkoo kanaaf furmaata maal ta'uu danda'a kan jedhamu kun tokkoffaa rakkoo kanaaf furmaata ta'uu kan danda'u daangaan bulchiisaa jiraachuu qaba. Daangaan bulchiisaa jiraate itti gaafatamummaa waliin jiraachuudha qaba. Karaa ifa ta'een daangaan bulchiisaa yoo jiraate qaamni tokko karaa barbaadeen akka deemuuf karra banuu fi seera irratti hundaa'e akka deemuudhaaf kan dirqisiisu seerri akka kabajamu kan dirqisiisaa olaantummaa seeraa akka kabajamu dirqisiisaa kan jedhamu kana kan laallame. Kan biraa kan sin dhibu daangaan bulchiisaa ifa ta'e qabaachuu dhabuudhaaf daangaa irratti ilaaltan saamicha qabeenyaa guddaa jira. Gaarreen irratti manneen hedduun ijaaramanii jiran gaarreen bosona ta'uu qaban ibin gaarri sun kunuunsuun dhabuun magaala kanaaf sodaa ta'uu kan danda'u. Ikolojii akkaataa jijjiiramuun ikolojiin jijjiiramuun ibin jiraata magaalatti irratti dhiibbaa guddaa bifa gaggeessisuu danda'uun saamichi qabeenyaa jiru salphaa miti. Daangaa ilaaltan laga keessa gaarreen irratti albuuda baafnedhanii gaarreen jijjiiraa kan jiran laga qotaa kan jiran karaa seera qabeessa ta'een eenyu jalatti akka waaman kan hin beekamne albuuda baafnan jedhan waan hedduudha kan argitan.
Kanaaf qabeenyi sunillee karaa sirna qabeessa ta'e karaa seera qabeessa ta'e faayidaa irraa akka ooluuf gargaaraa jechaadha. Manneen seera alaa ijaaramanii jiran kana keessa irratti maal akka hojjetamu hin beekamu, eenyu akka keessa jiru hin beekamu. So leegaalitiidhaaf hojii seera dhabummaadhaaf yakkaaf kan saaxilamu mataa isaatiin jechaadha. So dhimmoota kanallee hambisuu keessatti karaa faayidaa olaanaa qabuun daangaan kun jiraachuun kan laallame. Walumaa galatti waan seera qabeessa ta'e jiraachuun walitti dhufeenya uummataa karaa nagaan waliin jiraachuu, waliin guddachuu, obbolummaa cimsuu keessatti gahee olaanaa qaba. Waliin garanii guddachuu keessatti gahee olaanaa qaba. Uummanni waliin gar waliin dhaabbatu, waliin misooma, rakkoo waliin hubaa kana uummanni rakkoo qabu karaa kanaani. Tokko rakkachuu isaati irrattis namuu gammadaa miti, fedhii isaatii miti. Kanaaf kun hiikamuun isaa ani nageenya mirkaneessuu keessatti, misooma mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa qaba. Kenna tajaajilaa si'ataa ta'e kennu keessatti qoonni inni qabu maali kan jedhu otoo itti nu dabaltanii. Isaan alatti saamicha lafaa fi weerara lafaa wajjin wal qabatee naannoo daangaa jedhamuu fi abbummaa dhabee ture kana keessatti ijaarsi seeraan alaa gara malee babal'ateeti kan inni ture. Isa sanoo haala kamiin gara seera qabeessummaatti deebisuuf yaadama kan jedhu kana otoo nu kaastani. Manuma isaa yeroo dheeraa ture kaartaa itti hin argatu. Yeroo manuti ragaa funaanaa turre keessatti iddoo hedduutti qonnaan bulaan kaartaan qabu. Lafa isaa irratti beekamtii hin qabu. Akkaataan inni itti immoo wanna silaa isaaf malu argatu barnootas fayyaas inni argachuudhaaf malu keessattuu afaanii wajjin wal qabatee ijoolleen baay'een afaan kan hiikkatan afaan Oromooti. Garuu tajaajilli kennamu suni naannoo sanitti afaan Amaaraa waan ta'eef haalli isaan ittiin argataatiin turan rakkoo guddaadha ture jechaadha. Kanaaf amma wantoota akkasii suni hin sirrataa jechuudha. Gama lachuuttu namni afaan isaatiin sirriitti hubatee akka inni tajaajila barbaadu san argatu taasisa jechuudha. Beekamtummaa iyyuu hin qabu ture. Beekamtii argata jechuudha. Innis tajaajilaa fagoodha inni dura namni beekamtii argatee akka namaatti ati jiraataa kanaa jedhamu sirra jiraataa jechuudha. Beenyaa hin kennamuuf yoo kennameef beenyaan hamma ta'e kennameetu baankiidhaa dhaqii fudhu jedhamaa hin dirqisiifamaa hin ari'amaa yoo fudhachuu baate immoo hin hidhama hin tumama. Namoota akkasii akkuma reefu gugsaan kaase ija keenyaan kan garre gaafa ragaa funaannu tokkoon namoota kan qaamni irratti kan laafshee kan sammuusaa miidhame kan si gaddisiisu baay'ee jira jechaadha. Kanaaf isaan sun akka namaatti amma booda hin laalamu jechuudha. Kanaaf dhimmi kun tajaajila barbaadus wantoota barbaadus ammayyuu haalli itti gaafii jalqabee wanni kun daangaa qofa osoo hin ta'in tana duras hoggansa keenyaaf ani keessattuu hoggansa mootummaa naannoo keenyaa galata galchuuf kan barbaadu wantoota hedduu hoggansa magaalaa Finfinnee irrattis wantoonni jalqabaman jiru. Barnoota wajjin wal qabatee naannoo sanittis wantoota hojjechuudhaaf jalqaban jira. Qonnaan bulaa kana hamma ta'ee beekamtii wanni hafuusu jiraate yaalii wanni godha jiru. Kanaaf inni kun keessattuu qonnaan bulaa abbaa qe'ee tana cimee akka itti fufu hin taasise jennee amanna. Sababni isaa daangaa bulchiinsaa ifa ta'e waan qabuuf inni kun ammoo rakkoo bulchiinsa gaarii ture jechuudha. Inni biraa dhimmoota ijaarsa seera alaatii wajjin wal qabatee ijaarsa seera alaa amma fakkeenyaaf gaara fudhanne gaara irratti gaarri bosonaa fi bakka bashannanaa jedhameetiin kan filaaniidhaan taa'u. Filaanii cabsuullee akka barbaadame jechuudha. Iddoo daangaa kanatti jechuudha. Gaara hedduu taajjabuu dandeessu. Filaanii hin eegan jechuudha. Wanni biraa hafu ijaarsa seera alaa kan jennu seeruma ala namichi yoo ijaareedha. Keessattuu kataa seerri labsii liizii jiruutiinis sanii ala kan jiru keessumattuu seeraan ala kan ijaare sun hayyama ijaarsaa qabaachuu qabu san osoo hin qabaatin seeraan ala ijaaruudha. Inni kun ijaarsa seera alaa biras darbee qubannaa seera alaa karaa jedhamuun kan ijaarsa geggeeffame jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Gaarri nafu, lagni nafu. Lubbuma namaatiif illee haalli itti yaadamu hin turre jechuudha. Laguma daangaa ta'a jennu kana keessa haalli itti manni ijaarameet hin jiru jira. Kanaaf kun sirriidhaaf jechuudha. Kana akka sirratu daangaan kun
maaliif abbaa qabaata waan ta'eef xiyyeeffannaadhaan irratti hojjetamuu qaba. Daangaa qofa osoo hin ta'in gara fuulduraattis maal ta'uu qaba xiyyeeffannaan kan jedhu wantoonni kanaan faana yaadaman jiru jechuudha. Dhimma nageenyaa irrattis qabatee waliin akka hojjetamu ammarraa eegalee dhimma misoomaa irrattis waliin akka hojjetamu waan gamanatti hojjetamu waan gamasitti hojjetamu obbolummaadhaan walitti siqamee hawaasni tokko obbolaadhaan waliin jiraata. Daangaa kan daangeessinu bulchiinsaaf akka tolu malee nama miti kan walirraa daangeessinu jechuudha. Kanaaf namni duraanis waliin jira namoota waliin jiru san akkaataa nageenya isaa eeggatee waliin inni jiraatu. Ijaarsa seera alaa adda addaa inni geggeeffamu keessattuu hirmaannaa uummataatiin jidduu isaaniitti quba dhabiidhaan kun garana jechuudhaan ijaarsa geggeeffame keessattuu naannoo daangaa kanatti kan kaafnu adda waan ta'eef waanuma isa dhoorgu hin jiru tokko jechaadha jidduu kanatti kaan kaanii qabataa kaan kaanii qabachaa ture. Rakkoo guddaa kan ta'e tokko isa kana jechuudha. Waliigaltee kanatti taanee akkaataan eenyummaan isaanii bakka itti deebi'u wajjin wal qabatee afaan isaaniitiin barachuu, afaan isaaniitiin tajaajilamuu, aadaa isaanii kunuunfachuu fi duudhaa isaanii ganamaatiin jiraachuutti akka deebi'aniif maaltu taa'ee? Ogummaa irratti hundaa'ee akka gorsaatitti rekomendeeshinii kan jedhu kana yaanni tokko lama dhiyaatee jira. Tokkoffaa institushiniin dhaabbanni dhimma kanarratti hojjetu dhaabbatamuu qabaadha. Dhaabbanni dhimma kanarratti hojjetu dhimma aadaa bade deebisuudhaaf aadaa dura hawaasni badee jira bar maatiin badanii jiran buqqaanii jiran maatii baay'een bittinnaanii jiranii abbaaf ilmi haati manaa fi abbaa warraa ijoolleen adda bahanii jiran. So hawaasa kana deebisanii qaaman deebisanii ijaaruun akka barbaachisu irratti walii galamee jira jechaadha. Institushiniin kan ijaa hojjetu akka jiraachuu qabu. Hawaasni erga deebi'ee booda dinagdee isaadhaan deebi'ee ijaaramuu akka qabu. Hawaasummaa isaatiin deebi'ee ijaaramuu akka qabu. Achi keessatti immoo waan isaa malu aadaa isaa guddifachuu, beekuu, kabachiifachuu akka qabu irratti walii galamee irraa hojjetamee jira jechaadha. Iddoo amma deebifne keessaa tokko kan amma deebi'ame keessaa tokko iddoo irreechaati. Iddoo irreechaa kan uummanni galaan naannoo Makkaanaa jedhamu bakka uummanni itti irreeffatu dhaqanii kan ijaarsa adda addaa akka irratti ijaaramu kan gorsifamedha akka baduuf jechaadha. Kanaaf aadaa isaa erga abbaadhaa deebi'ee akka aadaa isaa guddifatuuf socho'u abbaadhaa jechaadha. Kanaaf institushiniin dhaabbatee naannoo kanatti hojjechuu akka qabu irratti walii galamee jira. Inni kun immoo qorannaadhaan deeggaramuu akka qabu maal hojjetan institushiniin kun dhaabbatee fireemworkii akkamii qabaachuu qaba. Maal hojjechuu qaba maandeetiin isaa maal ta'uu qaba kan jedhamu kun tiimiin tokko teeknikaa kana keessaa hundaa'ee qorachaa jira. Mootummaadhaaf dhiyeessee mootummaa saniin booda hundaa'uu akka qabu irratti walii galamee jira. Paartii murtee kanaas ta'amee jira. So institushiniin kun hundaa'e maal hojjeta akkamitti bula kan jedhamu kan qorannatamaa jira jechaadha. Fiizikaalii tirendiiwwan iddoo adda addaa jiran. Akka Oromiyaatti mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa naannoo Somaalee wajjin misooma walii irratti dhaabbata waliin hojjetu qaba. Naannoo Gambeellaa irratti naannoo Beenishaangul mootummaa naannoo Sidaamaa waliin naannolee hundarrattuu qaba. Tirendiin kun akkamitti garanatti dhufa? Haala qabatamaa jiru wajjin akkamitti garanatti dhufa kan jedhamu sun laallamaa jira. Tirendii kana qofaa miti akkuma addunyaatti irratti immoo muuxannoon adda addaa jira. Magaalonni akkamitti magaalota walitti hidhamanii guddachuu danda'an. Magaalonni gandoota ollaa jira waliin uummata ollaa jiru wajjin akkamitti walitti hidhatanii guddachuu danda'an. Akkamitti tokko tokko balleessuu sun ta'e wal qabatanii waliin tokko tokkoof carraa ta'ee tokko tokkoof guddina ta'e waliin guddachuu danda'aman kan jedhamu kun muuxannoon adda addaa waan jiruuf muuxannoon sun haala qabatamaa biyya keenyatiin qindaa'ee akka dhiyaatuuf irratti hojjetamaa jira. Institushiniin tokko dhaabbachuu qaba kan jedhamu kan irratti walii galamee jira. Institushiniin kun yoo dhaabbatu fe'ii qaama tokko qofaan akka hin deemne bulchiinsi magaalatii fi godina addaa akkaataa waliin itti bulchuu danda'an. Qaamni lachuu baajata murteessee fi waliin akkaataa itti gaggeessuu danda'u. Gara tokkotti akka hin deemne gara fe'ii tokkootti akka hin deemne waliin gaggeessuu akka danda'amu irratti walii galamee jira.
tokko naannoo kanatti hojjetamuu qaba yaadadhuudha kanan qabu. Akka waliigalaatti ilaalle garuu ani muuxannoo gaarii ta'ee kanan laalu magaalli guddachuu kan qabu ollaasaa kan jiru waliin uummata qabateeti magaala Finfinnee qofaa miti magaalonni kun uummata dhiibanii qotee bulaa dhiibee qotee bulaa jibbee guddachuu hin danda'u. Qotee bulaa hammateeti kan guddachuu qabu. Qotee bulaa qonnaan bulaa irraa industrializationii fiduu kan danda'u. Daldala fiduu kan danda'u. Sarvisii fiduu kan danda'u. Kanaaf qixa kanaan hojjechuudhaaf tokkoffaa pilaaniin magaalotaa naannoo kana jiru rivaasdi ta'uu qaba. Qixa kanaan qophaa'uu danda'uudha qaba. Guddinaaf akkaataa ta'uu danda'u qophaa'uu danda'uudha qaba. Akkaataan itti bulchinu, akkaataan lafatti bulchinu, akkaataan istiraakchariin keenya mataa isaatiin laalamuu danda'uudha qaba. Bifa kanaan haala mijaa'aa ta'uu danda'uu fi akkaataa itti hojjisiisuu danda'uun irra deebi'amee laalamuun murteessaadha kan ta'u jechaadha. Soo karaa kanaan yoo deemame uummanni walitti hodhate biyya kamittuu waliin jiraatu, waliin dhaabbachuun yoo jiraatu guddina kan jiru, nageenya kan jiru. Nageenyi yoo jiraatu, guddinni yoo jiraatu, badhaadhina kan jiru. Badhaadhinni yoo jiraate immoo uummata guddate beekumsaan sammuudhaan qabeenya nan guddate kan argattu biyya badhaate biyya guddatti argatta. Kanaaf karaa kanaan yoo deemame naannoo kana qofaa miti biyya guddisuun hin danda'ama. Uummata naannoo kana jirus kan hubame san egaa miidhaa irra gahame san wannoo gochuun hin danda'ama jechaadha. Beenyaa ta'uu fi hin danda'ama dheeti kanan yaadu. Hojiirra oolmaan isaa eenyudhaan raawwata akkasumas yoom raawwata kan jedhu irratti osoo yaadannoo kennitan. Koreen tokko dhaabbatee hojjechaa jira jechaadha. Koreen kun waan lama gurguddaa, waan sadi gurguddaa irratti hojjechaa jira. Tokko daangaa san lafa buusuudha. Akkaataa bu'uura waliigaltee san daangaa san lafa buusuudha. Oromoos jalqabamee jira. Jalqabamee jira. Bu'uura saniin karaa uummata hirmaachiseen, karaa bulchiisota magaalatii fi aanolee hirmaachiseen daangaa san lafa buusanii karaa iftoomina qabu, karaa uummanni beekuun raawwachuudha. Daangaan laga xaafoo eessaa akka beekamu, daangaan buraayyuu eessaa ifatti akka beekamu, daangaan magaalaa Finfinnee galaanni eessa gaa, sabbataan eessa gaa karaa ifatti akka beekamu isa lafa buusutu hojjetamaa jechaadha. Lammaffaa irratti erga achi keessa jiraatee booda rakkoon akka uumamneef qabeenyi uummanni waliin qabu, qabeenyi mootummaan qabu, qabeenyi nama dhuunfaa qabu karaa sirna qabeessa ta'een wal harkaa fuudhinsa akka raawwatamuuf koreen tokko ammas kan wajjin dhaabbatee hojjechaa jira jechaadha. Dura maaltu jira kan jedhu san adda baasu seen erga adda baasee booda maaltu eessa deemaa kan jedhu san kan Finfinnee irraa gara galaan deemu namni abbummaa horatee itti gaafatamummaadhaan qaamni fudhatu akka jiraatu kan achi as dhufu qaamni ziruu abbummaa horatee akka fudhatu kana gochuudhaaf koreen gara lachinuu dhaabbatee irratti hojjechaa jira jechaadha. Sadaffaa irratti itti fufiinsaan maal godhamaa kan jedhu kanaadha. Itti fufiinsaan maal godhamaa kan jedhu kana instituushinii sun dhaabbachuu qaba dhameera. Instituushinii duratti si kaasisan waajjirri misooma waluu kan jedhamu dhaabbachuu qaba. Instituushiniin kun yoo dhaabbate akkamitti gaggeeffamaa maal hojjetamaa kan jedhu kun yeroo gabaabaa keessatti hojii keessa akka galuuf bu'uura inni ittiin hundaa'uu danda'u maal inni hojjechuu akka danda'u wantoonni ka'umsaaf ta'uu danda'an akka qorataman godhamaa jira jechaadha. Akka Afuraffaatitti gidduu kanatti hamma kun raawwatamutti tajaajilli dhaabbachuu akka hin dandeenyeef humni magaalota naannoo kana jiran godina addaatii fi magaalaa kana jiru waliin walitti bu'ee bifa ollaa jiru wajjin tajaajila kennuu akka danda'u tajaajilli guyyaa tokkoof illee akka hin dhaabbanne namni akka hin miidhamne akka hin deddeebine tajaajila kennuu qaban immoo iddoo kanatti waliin ta'anii kennaa akka deeman koreen dhaabbatee kutaa magaalaatti irraa hamma aanatitti dhaabbatee hamma magaalaatti dhaabbatee hojjechaa jira jechaadha. Akka shanaffaatitti dhimma nageenyaati. Gidduu kanatti wantoota duratti ati kaafte san wantoonni immoo fe'ii adda addaa of keessaa qaban gidduu kanatti kan deemamu jira. Fakkeenyaaf lafa saamicha gaggeessuudhaaf yaaliin adda addaa godhamaa jira gidduu kanatti. Haala mijaa'aa godhatanii uummata karaa beekuunis karaa hin beekneenis qabeenya irraa saamuudhaaf yaaliin godhamu jira. Kana booda akka mirga hin qabnetti uummanni fakkeessanii gatii salphaan irraa bituuf mooksuudhaaf deemuun jira. Namni qabeenya isaatirraa mirga dhuunfaa akka dhabe fakkeessanii odeessuun jira. Dhimma kana kan to'atu fi kan eenyattu hordofu koreen nageenyaa qaama nageenyaa olaanaadhaan kan gaggeeffamu
bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi godina addaatirraa dhaabbatee hojjechaa jira jechaadha. Kanaaf hundi isaatu karaa seera qabeessa ta'e karaa tasgabbii qabuun akka raawwatamuuf raawwatamaati kan jiru. Walitti qabaa koree teeknikaa daangaa bulchiinsaa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee akkasumas hoogganaa koorporeeshinii misooma diinagdee addaa gadaa Oromiyaa obbo Gugsaa Dajanee fi akkasumas miseensa koree teeknikaa daangaa bulchiinsaa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee fi ittaanaa daayireektara olaanaa Instituutii Pilaanii Magaalota Oromiyaa obbo Ahmed Toofiq Mahammad asitti argamtanii yaadaa fi yeroo keessan nu qooduu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffadha. Galatoomaa.